الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولقد رآه بالأفق المبين. ولقد رآه، والله dhugumatti، رآه محمد Jibriil arkee jiraaya. Akka Rabbiin uume sanitti, uumaa Rabbiin uume san irratti arkee jiraaya. بالأفق المبين, moggaa samiidha, naannoo bahaa kanatti arkeeya. مبين, dirrumatti arkee jechuudha. Dirrumatti isaa kursii kaayyatee taa'u. Goblaa 600 qaba Jibriil. Goblaa lama diriirsee, tokkoon baha cufee, tokkoon lixa cufe. Akkasii arke. Akka Rabbiin uume sanitti arke. Akkasuma gaggaba halaw jee bara. Achuma halaw jee gaggaba. Booda dhufee itti dhiyaatee hurgufee, ثم دنا فتدلى, itti dhiyaatee فكان قاب قوسين أو أدنى, hanga gooboo lamaa waan sanit dhiyaatu itti dhiyaatee hurgufee irraa beeyfachiisee, lafarraa kaasee akkasitti beeksisatti godhee biraa kute san jechuudha. ولقد رآه, wallaahi dhugumatti Muhammad Jibriil arkee jiraaya. بالأفق, naannoo samiidhaatti arkeeya. Naannoo samiidhaa, moggaa bahaa kan achitti arkee jechuudha. مبين, dirrumatti arkee jechuudha. Dirretti isaa akkanatti guutee taa'u, samii dachii gudduu guutee taa'u, kursii kaayyatee akkasii arkee jechuudha. Nama Jibriil hojii maqoo bee Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Jibriil hojii maqoo bee wayii laafaadha. Hoggu lama arkee bara. ولقد رآه نزلة أخرى, hoggu lama arkee, taraa tanaa fi taraa lammadaa arkee jechuudha. وما هو waan taane Muhammad صلى الله عليه وسلم على الغيب, waxyii irratti بضنين, qorqodaa waan taaneya. Waxyii namatti hin qorqoduya. Barnoota isa bira jiru waa hin agarree nama qaraasisurraa hin gabaabbatuya. Nama geessurraa waa hin agarree hin qorqoduya. Waxyii tan hin qorqoduu namatti jechuun cufa qaraase, wanni biratti hambise takka illee hin jirtu. Shiyaan bara geettu bara Muhammad ilmii qaraasiseeti hanga xiqqaa tokko bira hambisee ahlii isaa qofa qaraasisee jaanii. Akkas jaa, waan akkas jedhee shiyaan akkas jetti. Ahlii isaa qofa, ahlii beetasabii qofa qaraasisee jaan. Rabbiin uumama وما هو على الغيب بضنين jaa. Gaybii, waxyii irratti waan taane inni Muhammad. وما هو, inni waan taane Muhammad على الغيب, waxyii irratti بضنين, kanamatti qorqotu kayin agarree namatti bakiila'uun taanee. Waxyii cufa fixee si qaraasa malee fixee nagarree. هل بلغت, guyyaa حجة الوداع san, aboo amantii isinit geeysee, هل بلغت, geeysee. نشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة اللهم فاشهد, yaa Rabbi ragaatti naa bayi, yaa Rabbi ragaatti ta'i kana jaa. Takka na biratti nafni hunda ragaatti ta'e akkas jechuudha. Gaybii, وما هو على الغيب, inni waxyii irratti waan taane Muhammad بضنين, qorqodaa waan taane'a. Waxyii namatti illee callawuuya. Qaraasisuu keessatti hin gabaabbatu, hin gabaabbatu yaa. وما هو waan taane quraanni kun بقول, jecha sheyxaani rajiim sheyxaana darbamaatiis waan taaneya. Akka kaafirri yoo sanii mitii quraanni. Akka jarri hin agarre jarri kaafiraa yoo san. Wamaa tanazzalat bihi shayaaxiin. Wamaa yanbagii lahum wamaa yastatii'uun. Innahum ani sam'i lama'zuuluun. Buusuu miti dhaga'uu raa'u dhaggeeffachuu hin danda'anii jeewan. Ani sam'i lama'zuuluun bar. Dhaggeeffachuu raa'u urjiin tumaman jee bar. Wooma quraana kana maaliif jennaan hogguu quraanni buufamu san samiin ni ajjabamte. Samiin ajjabamtee waardiyaan itti godhamtee jinnii waan dursan dhabdee bar. Hoo annaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lissami jedhan nuti akkana dur walirra baanee walirra baanee gama samii kana dheeynee waa dhageeffanna. Faman yastami il'aana yajid lahu shihaaban risadaa jedhan namni olii tana deemee niin dhaga jee rasaasa tokko harkataa jedhan amma makkalaakkayaa jira dachiin qabamte amma wanni dursan hin jirtuu jedhan. Kanaafuu isa dhageeffatan. Innahum ani sam'i lama'zuuluun. Duba akkamiin quraanni kun jecha sheexaanaa ta'a? Jecha sheexaanaati? Sheexaanni carraa hin arkanneeyu jechuudha. Dhaggeeffachuu hin dandeenyeeyu jechuudha. Wamaa huwa quraanni kun waan ta'a biqoowli jecha sheexaani rajiim sheexaana darbamaadha. Haja rahmata rabbii irraa darban. Jecha isaa waan taane. Fa'ayna tadhahabuuna eessa deemtanii quraana dhiiftanii eessa bakkitti deemtan filmaata biroo arkattanii filmaanni biroo quraana achitti filmaanni biroo arkattanii itti deemtan mee ni jiraayya. Egaa wanni tokko bar filmaata gooteeti karra caalu jala deemtaami akkasimi kamii kan irra caalu kan isin jala deemtan quraana dhiiftanii eega quraanaatiin fa'ayna tadhabuuna isa deemtaniya karaa sirrii quraanaa kana dhiiftanii karaa qaceelaa quraanaa kana dhiiftanii bikki itti deemtan eeysaaya eeysa bikki nama baasu Ee bikki nama baasu karaa quraanaa dhiiftanii bikki nama baasu san eeysaaya eeysa eeysa fa'ayna eeysa tadhabuun bikki isin deemtan quraana dhiiftanii bikki itti deemtan eeysaaya ee quraanaa ol maal argattan maaltu hafe quraanaa ol ee in huwa quraanni kun waan ta'an ka isin amma hadaamii itti dhoytan kun ka isin wixatti murtanii ija xiqqoo takkaan laaltan kun waan taaneya illaa zikrun gorsa malee waan taane lil caalamiina caalamaaf gorsa caalamaatiya waan addunyaan guutuun eeggattuya quraanni isin akka ija xiqqoo takkaan laaltanii inuwa quraanni kun waan taan ka isin amma hadaamiitti dhoytan kun Ka isin wixatti murtanii filmaata biroo barbaaddan kun waan taane illaa zikrun gorsa malee waan taane lil caalamiina caalamaaf gorsa caalamaatiya. Liman shaa'a minkum isinirraa namni fadhe isa hordofuu fadhe ee hordofee an yastaqiima haqarra sabachuu fadhe haqarra sabachuu fadhe quraanni isaaf gahaadha liman sha'a minkum isinirraa namni fadhe an yastaqiim isa kana hordofee haqarra sabachuu fadhe haqarra diriiruu fadhe Qur'aanni isaa ni gaha jechuudha. Liman shaa'a namni fadhe minkum isinirraa fadhe hordofuu fadhe qur'aana kana hordofuu fadhe jala deemuu ka fadhe an yastaqiima san booda karaa diriiraa irra sabachuu fadhe nagarree haa ta'uufi haa ta'uuf haa arkatu arkatu. Wamaa tashaa'uuna waan feetan arkachuu hin dandeessan. Wamaa tashaa'uuna waan feetan arkachuu hin dandeessan. Illaa an yashaa Allaahu rabbul aalamiina. Waan isin feetan san yoo Rabbiin aalamaa isiniin fadhe malee. Mashii'aan teeysan mashii'aa Rabbii yoo qunnamte malee. Mashii'aan Rabbii mustaqillaadha. Mustaqillaadha. Ta if dandeesse. Fadhiin Rabbii ta if dandeesse ta ifiin bultu. Namni gamana deemi jedhuun hin jiru. Fadhii Rabbii ta ifitti bultu. Mustaqillaa jedhaniin. Fadhiin namaa immoo ifitti hin bultu. Ati akkanaan godha jetta boru magaalaa tana waan biroo dhaabbata. Akkasii bara. Boru ganama waan akkanaatiin godha jetta roobaafuu ba'uu hin dandeenye boru. Dachiin roobaafuu horofaafuu nama hin baaftu. Maal jennaan fadhiin tee if dandeessuu miti jechuudha. Fadhiin tee gaafa if dandeesse ta rabbii qofa yoo qunnamte. Fadhiin teessan waan ati feetu san rabbii yoo sii fadhe qofa wanni san taati malee wanni ati feetu yoo waan rabbiin fadhu san siin qunnamne tee hafteetuma ta rabbii san taati jechuudha. Si galteema? Akkas. Wamaa tashaa'uuna waan feetan arkachuu hin dandeessan. Waan feetan san illaa an yashaa Allaahu yoo Rabbiin isiniin fadhe malee. Rabbul aalamiin. Rabbiin aalamaa waan isin feetan san yoo isiniin fadhe malee. Kana jechuun iimaanni amma harkaa qabdan kun fadhii Rabbiiti. Quraanni amma barattan kun fadhii Rabbiiti. Ilmiin amma qaraatan tun fadhii eenyuti? Fadhii Rabbiiti jechuudha. Rabbiin isin feetan garuu fedhii teessan tan eenyu fadhii san qunnamte fadhii Rabbii qunnamte Rabbiitu isiniin fadhe jechuudha. Toofiiqa Rabbii malee hin taatu. Gartee amma akkasii jechuudha. Shaa Allahu wa shaa'a Muhammad jennaan ja'altanii niddan lil aboo Rabbiif hiriyaa na gootee jeen. Rabbii fi Muhammad yoo taatee jee bar tokko. Rabbi fadhiin isaa if dandeessi ta Muhammad if dandeessi. Hogguu san fadhii Muhammadii fi ta Rabbi wal qixa godhuun sirrii miti. Fadhii takka ta ifiin bultuu fi takka ta ifiin hin bulle wali qabuu hin taati? Hin taatu jechuudha. Hin taatu. Aboo ja'altanii niddan lillaah hiriyaa na gootee Rabbiif. Qul maa shaa'a Allaahu summa shaa'a Muhammad. Rabbii yoo taate eeganaa Muhammad eeganaa haa eega Rabbii booda haa akkas ji'i malee Rabbii fi abalu hin jettu. Osoo Rabbiin ulee tana naa kaasuu baate yoo jette amma shirkii laal. Silaa Rabbiin ulee tana naa kaasuu baate yoo jette shirkii jalaa baate. Rabbiin ulee tana silaa naa kaasuu baate sarichi na nyaatee jette. Silaa ulee tana Rabbi naa kaasuu baate. Eenyu irkifte amri Rabbi jechuudha. Silaa arraa Rabbi doktor abalu naa kaasuu baate doktor abalu silaa du'ee jetta. Rabbiitu doktor abaluu san sii kaasee jechuudha. Fadhii Rabbii malee hin taatu. Silaa doktor abalu jiraachuu baate yoo jette immoo shirkiidha. Akkasii silaa uleen tiyyatuun jiraachuu baate sarichi kun irra dhukkee narraa kaase yoo jette shirkiidha jechuudha. Kanaafuu fedhii Rabbii dura jechuudha. Fedhii Rabbiitu dura jechuudha. Fedhiin tee hoo ta Rabbii isa yoo qunnamte qofa. Addunyaa waan fedhan cufaas hin argatan. Addunyaa waan fedhan cufaas hin argatan. Waan fedhaniis hin dhaban kaa. Akkasii gara. Ta cufa agartu ta feetu cufaas hin argattu kaa. Ta feetu cufaas hin dhabdu ammas. Akkasii addunyaa. Akkas. Maa tashaa'una illaa yashaa Allahu ee Rabbul dhumeemi. Suuratul Abasaa seenne Abasaa Suuratul Abasaan suuraa Makkaati. Tartiibni isaa 80. Lakkoofsi isaa 24. Ayanni isaa immoo 48. Isiin tun eega suuraa Najmiitii buute. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. Arrahmaani ka rahmanni isaa dachii tanarratti waa hunda wal gahe. Jallaa fi qaceelaa, mu'minaa fi kaafira, saalihaa fi xaaliha wahuma takka illee nan qabne. Arrahiimi ka nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu. Maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Abasa watawallaa Fuula guuree irraa garagaleeya jibbaa isaatii jecha. An jaa'ahul a'maa hogguudha itti dhufe gurbaan ballaan itti dhufe. An jaa'ahu hogguudha itti dhufe laal. A'maa gurbaan ballaan hogguu itti dhufe fuula guuree irraa garagalee yaa jibbaa isaa. Eenyu an jaa'ahul a'maa hogguu gurbaan ballaan itti dhufe. Wamaa yudriika maaltu si beeksise Muhammad ati la'allahu akka ilmii sirraa baratu saniin ilmii su'aalee si gaafatu saniin yatazakkaa dilii irraa qulqullaa'u maaltu si beeksise yaa la'allahu yazzakkaa ilmii sirraa baratu saniin si gaafatee sirraa baratu saniin yoo qulqullaa'e maaltu si beeksisee ati maaltu si beeksise maaliif beekta waa si gaafatee waan si gaafate kanaan ilmiin tun isa fayyaddee yoo dilii irraa itti qulqullaa'e maaltu si beeksisee yaa karraa garagaltuuf ka fuulatti guurtuuf Ow yazzakkara ow yazakkaru yoo gorfame maaliif beeyta? Barnoota sirraa baratu saniin si gaafatee sirraa baratu saniin yoo gorfame yoo maaliif beeyta? Fatanfa'ahu zikraa hin agarree gorsi san isa fayyade maaliif beeytaaya? Maaliif beeyta? Akkanuma kaatee duuda agarsiifta? Maaliif beeytaaya? Maaliif beeyta? Komii beeytaa? Komii zigaale Rabbiin Nabi Muhammad ni zigaale. Laakiin immoo zigaaluma kana keessa talaxxufa jedhaniiti talaxxufaa keessa jira jechuun maqaa isaa kaasuu dhabuu malee maqaa isaa kaasuu dhabuunis talaxxufa jedhaniin. Lalamma gaybii godhe Rabbiin abasa wa tawallaa gidee itti eenyu eenyu fuula guuree irraachii garagale jee malee maqaan kaafne Rabbi. Kunis jechuun kaa talaxxufa jedhaniin kan keessatti keessatti laaffiseef jechuun maqaa dha'uu dhabuu kan. Abuu Muhammad kana maa goota hin jenne. Amma gaybii godhe Rabbii waan kana. Fuula guuree irraachii garagale. Gizee yoo amma eenyu haa fuula guure kun maqaan isaa hin jiru asirra. Gartee amma haasawa haasawa Rabbiin bar akkas jechuudha. Zigaalee garuu immoo maqaan dhoyne. Maqaan dhoyne maqaan isaa asirra jira amma Muhammad maa akkana goote yoo jee hin jenne. Akkas. Bar Abdallah ibn Maktuum kun ija hin qabu. Dhufee waa gaafachuu dhufe nabii. Hoggudha waa gaafachuu dhufee nabiin beektee sooreyyii Arabaa gurguddaa Arabaa kanaa yoon arkadhe hawaasa ogguma takkattiin arkadhaa nama mataa yoo qabde miila qabuu isa dhibaa. Gurguddaa kana yoon arkadhe hawaasni gurguddaa kana jala deemaa je'ee xixiqqaa kana ofirraa dhiisee gurguddaa kanaan shaakalame inni. Amma kun dhufee hogguu waa gaafata. Su'aalaan qaba Muhammad wayiin si gaafadha hogguu je'uun duudatti garagale jechuudha. Akkasi gurbaan firraa kute osoo waa takka hin gaafatin kute. Asi gaa Rabbiin zigaalee jechuudha. Zigaalee immoo. Abasaa fuula guuree watawallaa irraa garagaleeya jibbaa isaatiif. An jaa'ahuul a'maa hogguudha gurbaan ballaan itti dhufe. Wamaa yudriika, maaltu si beeksise Muhammad, la'allahu akka inni barnoota si gaafatee sirraa baratu sanii, gaafii si gaafatee barnoota sirraa fudhatu sanii, yazzakkaa, diliirraa qulqullaa'u maaltu si beeksise? Yaa, maaltu si beeksise? Ee, hangi ati isaa wajji dhaabbattee haasoytu san, dubbiin san isa onnirra buutee hujiidha jijjiiree yoo gama Rabbii itti toobate maaliif beeytaaya? Maaliif beeyta? Oo yazzakkaruu, yoo gorfame, barnoota sirraa fudhatu saniin gorfamee, fatanfa'ahu, isa fayyadde, zikraa, gorsi sun isa fayyade maaliif beeytaaya? Akkanuma duuda itti kanita. Ammaa immoo manistagnaa, nama barnoota diinirraa duroome, amantii irraa duroome, qabeenya isaatiin, horii isaatiin amantii irraa duroome, fa'anta lahu, ati nama akkanaa kana, lahu, isaafi, tasaddaa, cina galtaafiya, cina galteetiifi akkasitti hin agarree, cina galtaafiya, cina galtaaf akkanaa kana waatti himuudhaaf, waa qaraasisuudhaaf akkanaa kana cina galtaafiya, ka diinuma kanaa hin barbaanne, ka amantiirraa duree duraaf. Ammaa immoo manistagnaa, nama amantiirraa duroome qabeenya isaatiin, horii isa biru jiruun diinirraa duroome, sooreyyii Arabaa kana, gurguddaa Arabaa kana, fa'anta lahu, ati isaa fi tasaddaa, cina galtaaya, waatti himuudhaaf fuula isaanii barbaada cina galtaafiya. Akkanaa kana, warra diinuu feen, warra amantii irraa duroome kana, akkanaa kana fuula barbaada cina galtaaya. Wamaa aleeka yaa Muhammadoo, akkatti if hin daadargeessin obboleessoo, akkatti jara nama jalan fiigin, amantiidhaan nama jalan fiigin. Wamaa aleeka, sirra hin jiru, allaa yazzakkaa, yoo diliirraa qulqullaa'uu baatees, haati jala fiigdu kun badiirraa yoo qulqullaa'uu baatees, diliin takka sirratti hin jirtu. Akkatti hin daadarkeessiniyaa, jara kana jala osoo kophee jalatti hin fixiniyaa, diliin sirratti hin jirtu. Miskiinota qalbiin jiitee kan ka qalbiin badheessaa kan gartee ma wa. Ammaa immoo man jaa'aka, kasit dhufe, yas'aa, fiigaa sit dhufe, ilmii barbaada, ka qalbiin badheessaa ilmii barbaada akkana fiigaa ariifataa sit dhufe kana, wahuwa yakhshaa, haalan agarree Rabbi sodaataa ta'een, ka iimaana barbaadu, haala diin barbaadu, gartee amma haala kanaan fiigaa ka dhufe kana, fa'anta anhu, ati irraahi, talahaa, hewasamtaaya, irraahi dagamtaaya, akkanaa kana quban qabduuya, quban qabdu. Kallaa, dhoorkame Muhammad, waan akkanaaf irraa dhiisi, jalan fiigin gurguddaa kana, ummata qalbiin qaama hanganaa, warra qalbiin hanganaa san, warra keeysaa xiqqaa gubbaan guddaa akkasii bara, akkanaa kana dhiisi, waan akkanaaf irraa Muhammad irraa gabaabadhu. Guyyaa san booda jaa nabiin gurbaa bal'aa kana, Abdullaa ibn Maktuum, gizee arke jaan, "Yaa man aatabanii Rabbii fi, yaa ka Rabbiin isaayicha na zigaal," jee jaan. Ol ka'ee bassaxa lahu ridaa, an sola afaaf jaan, sola afaaf jaan, irra teessa jaan. Guyyaa san booda, "Yaa man aatabanii Rabbii fi, yaa ka Rabbiin isaayicha na zigaal, marhaban, marhaban, yaa man aatabanii Rabbii fi, bakka balloo si jira, yaa ka Rabbiin isaayicha na zigaal," jee. Wabasaxa lahu ridaa ansoola afaaf jaan nabi afee teessisa jaa guyyaa san booda. Ee maali amantii nama jalaan fiiguun maal? Akkasii bara. Masgiiduma taa'ee qarasa isheen maaltu ishee gala? Kabadee haa dhufu. Wallahi ulamaa'iin taabi'itoota yoo qaraate seenaa isaanii mootii fa'aa mana yaamaa bara koottu jee. Al-ilmu laa ya'ti wa innamaa yu'taa ilayhi yani. Ilmiin manatti namatti hin dhuftu feetu koottuu qaree jedhaniin mootichaan akkas jedhaniin. Kabajaa ilmi hogguma waan mootota bira jiru qabeenya warra abbootii qabeenyaa bira jiru sheenii irraa duroome Abbootiin qabeenyaatii fi mootoonni ilmii kajeelee bara. Akkasii bara ilmii kajeelee. Durooman. Kottu mootichaa baluu siyaamaa. Hin dhaqu. Yoo fedhe inni haa dhufu asitti. Kottu tujjaara abaluu siyaamaa manatti. Haa dhufu. Bar su'aala si gaafatu. Su'aala masgida dhufee naa gaafatu. Asi dhufee naa gaafatu. Bakkaan qaban bakkaan hanqaraa asi dhufee naa gaafatu yenni. Je'ee sheeyni waan dureeyyii bira jiruu fi waan mootota bira jiru hoggurraa duroome dureeyyiin san waan sheeka bira jiru kajeelte. Akkasi kajeelte jechuudha. Silaa inni waan dureeyyii fi mootota bira jiru san kajeele hoo ilmi isaa san ni xiqqeessan jechuudha. Akkasitti xiqqeessa. Barnoota amma Rabbiin bar barnoota hanne meecha barnoota. Kalla wa ammaa man istaghna ha duroom qabeenya isaatiin amantii irraa duroom qabeenya isaatiin iimaana irraa duroom ka diinuun feene hin jaalanne akkanaa kana fa anta lahu ati isaaf tasaddaa cina galtaaya fuula isaa kajeelaa fuula isaa barbaade. Isa kana yoon arkadhe nabiin beektee kajeellaa maallaqa isaanii osoo hin taane yoon isaan kana arkadhe silaa hawaasa numaan arkadhaadha beektee inni yaadni isaa sana malee qabeenya isaaniitii miti. Ka diin hin feene amantiin jaalanne irraa duroome kana fa'aati hin agarre cina galtaafiya abshir isiniif hin jira jettee isiniin qaraasa jettee cina galtaaf ka diinuu duroome kana. Wamaa aleyka diliin sirratti hin jirtu yaa Muhammad allaa yazzakkaa yoo dilii irraa qulqullaa'uu baate inni qaceelee imaana fudhachuu yoo dhabe ati hin diloytuu yaa hin diloytu maa irraa jala kana jala fiigde wamaa aleyka min hisaabihim min sheen jiru ayni tokko waan takka waan isaan balleessanii rabbi isin gaafatu Wa ammaa immoo man ja'aka ka sit dhufe kana miskiinticha yas'aa fiigaa sit dhufe kana ilmii barbaada barnoota barbaada fiigaa bakka jiru sit dhufe kana wahuwa yakhshaa haala rabbi sodaatu sit dhufe kana fa anta anhu ati isarraahi talahaa dagamtaaya isarraa dagamta isarraa heewasamta jara tujjaaraa saniini irraa heewasamtaaya mee afi xiqqo na obsi qoy mee xiqqo na obsi jettee akkasi jara saniin irraa dagamtaaya kallaa dhoorkamii waan akkanaa kanarraa waan akkanaa kanarraa dhorkami innahaa isiin amma dubbanne kun Aayatoonni ka amma dubbanne tuni tazkiratun gorsaaya gorsa ee gorsa amma wanni kun nama gorsu nama gorsa jechuudha maal jennaan darasuma yoo qabatte irra sii wayyaa darasuma miskiintichaa ilmiin qara'a ilmiin barbaada je'ee ganda isaanii adeera isaatii fi eessumman isaatii fi ganda isaanii dhiisee Boolla bishingaa irraa baasanii ka biddeena warra isaanii buusu san dhiisee gaara keessatti gizee dheebotu re'ee warra isaanii goggodhateetuma muchaan irraa dhugaa bara eenyu isa dhorka akkasii gaara keessa gizee dheebote re'een teenyuti afaanuma isaatiin goggodhatee sossobatee irraa dhuga jechuudha. San cufa dhiisee bishaan bombaa dhuge jechuudha. Ganda namaa dhaqee biddeena bixii ka duraa kannaniif ka qobbotti aanu san ka duraa ka qobbotti aanu san kannaniif akkasii ka qobboo san irraa fuudhaniiti darasaadha ni jarjara ni jarjara darasaadha jedhanii beekaa ka qobboo san irraa fuudhanii Ni beelawe jedhanii ka qobbotti anu ka duraa san kannaniif. Akkasii bara. Yookiin ka boodaa kannaniif. Ka boodaa jechuun qinii jechuudha. Akkasii sanuma nyaatee jiraataa bara. Yookiin ka duraa nyaata yookiin qinii ka boodaa nyaata. Malee babbareedaa akkana walakkaa akkana gara galchu kana ittiin kannan kana. Kan abbaa manaatii qorii keessa guuran. Rafu jiraami ansoolaa ansoolaa hoggatee ciisu jira. Isa hogguu inni ka'e mormuma as baasee nyaataa bara. Hanguma mormaa kana qofa as baasee. Ni hun salaatu bara. Wayii salaata seete? Salaatu. Salaata maal beeka? Darasicha sanii maal kan itanii hin jaa'u hin jiru. Akkas akkasitti deemee ilmii galchee jechuudha. Kanuma yoo qabattee irra sii wayyaa miskinticha kana. Malee jara jara baxiraanee kana jala maal fiiti? Amma wanni asi qaraanu kun gorsa moo gorsaa miti? Innahaa ee isiin amma dubbanne tun tazkira gorsaaya gorsa. Faman shaa'a namni fadhe zakarahu qur'aana kanaan ni gorfamaa yaa ha fadhe. Faman shaa'a namni fadhe zakarahu qur'aana kanaan gorfamaa yaa ha fadhe. Ha fadhe. Dirqi miti. Ikhtiyaar. Akkasimi namni fadhe qur'aana kanaan gorfamaa yaa. Qur'aanni kuni fi suxufin galmee mukarrama kabajamaa ta'e galmee san keessatti barraa'ee jira yaa. Galmee san keessa jira qur'aanni kun laal. Fi suxufin galmee mukarrama kabajamtuu taate. Marfuu'atin ol fuudhamtuu taate. Bakka ol fuudhamtuu jirtu. Bakka namni itti hin geenye. Gartee bakka marfuu'atun ol fuudhamtuu jirtu. Muxahharaa qulqullooytuu taate. Bakka qulqullooytuu taate achi jira quraanni kun. Bi'eeydii harka malaayikoota safara Rabbii fi ambiyoota jiru jidduutti ergamtoota ta'an harka malaayikoota kanaatti jira ammas. Bi'eeydii harka safara malaayikoota ergamtoota ta'an Rabbii fi ambiyaa jidduutti ergamoo ta'an harka isaaniitiin bu'aa jechuudha. Quraanni kun harka isaanii jira jechuudha. Jibriil fa'aa baan. Yoo safara jechuun ambaasaaddaroota jechuudha. Ambaasaaddarota warra Rabbii fi Rabbii fi eenyu jidduu ambiyoota jidduu jechuudha. Kiraamiin kabajamoo kan ta'an ambiyoonni kun malaayikoonni kun kabajamoo kan ta'an bararaa gaggaarii kan ta'an ammas gaggaarii saaliha jechuudha. Barara jechuun saalihtoota kan ta'an gaggaarii namaa kan ta'an harka isaaniitiinii harka isaanii jiraa jechuudha harka isaanii kitaabni akkasii bara والذي يقرأ القرآن ماهر به inni qur'aana gizee qara'u dhaw dhaw godhee qara'u hin jenne ماهر به مع سفرة الكرام البررة malaayikaan agarree ambaasaaddaroota ta'e kabajamtoota gaggaarii ta'an isaanii hojii ta'a jechuudha guyyaa qiyaamaa. Garuu immoo إن الذي يقرأ القرآن وهو شاق عليه inni immoo qur'aana gizee qara'u irra jabaatu ويتتعتع فيه ولقد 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 والذين والذين خجوسا خجوسا غرتيمي فله أجران mindaa lama qaba inni san mindaa lama qaba mindaa lama qaba. Quraanni bar ijtihaada mindaan tokko ka ijtihaadaati. ولقد والذين cabsee itti deebi'uun sun cabsee ijtihaada ma ijtihaadaa miti ijtihaadummaadha. Mindaan tokko immoo ka qara'uuti ka barachuudha. Mindaa meeqa qaba? Lama qaba. Akkasii quraana jechuun bara karuma takkoonu kabaja qaba jechuudha quraana jechuun. Waan guddaa quraana jechuun خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Hin hafne irra caalaan keessan nama quraana baratee barsiisee. Quraana baratee barsiisuun kun darasaa taatee qofa qaraasuudhaan miti. Abbaa taatee mana qaraasuu qofaa miti bar. Khayrukumiin tuni mucaa keetiif irra ba'uun khayrukumi. Akkasii haadha manaatiif irra ba'uun khayrukumi. Darasaan tokko dhufee ijoollee quraana qaraasuun khayrii san keessa seena. Akkasii khayrukum isa keessa seena. Yoo dhaqqabne hoo darasaa tokkoof maallaqa kafaltee mucaa kee quraana mana qaraasuun khayrukum keessa ni seenta jechuudha. Qaraasisuu illee yoo dadhabde maallaqa kafaltee jechuudha. Barsiiste moo hin barsiisne maallaqa keetiin? Khayrukum jechuun kanumaa bara. Khayrukum jechuun qaxxituma quraana bichaa beekuudhaa miti. Maallaqa quraana itti barsiisan yoo qabaatte hoo? Akkasii mucaa kee dantee quraana bittee fi nama quraana qaraasu yoo fiddeef ati khayrukum jechuudha. Kam keessatti khayrukum man ta'allama quraana wa 'allama. Khayrukum keessa nama jechuudha. Ifii barattee barsiifte jechuudha. Afaan keetiin yoo barsiisuu baattellee darasaa tokko qaxarteef jechuudha barsiiste ma jedhama jechuudha. Akkas. Irra caalaa namaati namni quraana qaraasu. Eegana Rabbiin galata warra kaafiraa kan akka galata hin qabne galata isaanii himu seena. Akka galata dhablee ta'an isaan. Qutila linsaa Rabbi haa ajjeesu ilma namaa kana. Rabbi haa gatu. Rabbi isa haa abaaru jechuudha. Rabbi isa haa abaaru. Maa akfarahu maaltumaa akkana isa kafarsiisee yaa. Kufruma kaafiraa tana ajaa'ibee kama Rabbi. Kufruma tanaa ajaa'ibee ni ajaa'ibee kufruma tanaa. Maaltumaa akkana kafarsiisee jedhe. Ajaa'iba namicha kafre kana. Qutila al-insaanu Rabbi haa balleessu, Rabbi haa abaaru, rahmata kiyyarraa haa darbu ilma namaa kana. Maa akfarahu maaltuma akkana kafarsiise? Maaltuma akkana kafarsiise? Jee kufruma tanaa ajaa'ibee bar. Kufruma inni kafare tanaa ajaa'ibe. Min ayyi shay'in khalaqa dura waan irraa uumame ni beeka. Waan irraa uumame. Min nuxfatin xaphii bishaanii irraa uumamee khalaqahu Rabbiin isa uumeeya. Xaphii bishaanii. Nuxfaa jechuun maal laal? Akkana jechuudha. Waan akkana jechuudha. Xaphii. Ni mul'ata amma afaan kiyya irraa. Gizeen akkana jedhu. Nuxfaa jedhanii waan akkana. Waan mangaa. Nuxfaa. Xaphii. Xaphii beektaa? Xaphii bishaaniitirraa khalaqahu Rabbiin isa uumee Faqaddarahu eeganaa hin agarree qopheeyseeya qopheeyse bishaan san qopheeyse qopheeyse guyyaa afurtam bishaan guyyaa afurtam itti aanu immoo dhiiga ititaadha akkasiimi guyyaa afurtamii itti aanu immoo muraa fooniiti Faqaddarahu qopheesse jechuudha. Akkatti qopheesse. Axwaara jedhaniin axwaara daraja darajaan. Alladhii khalaqakum axwaaraan jedhu darajaa darajaa bishaanii darajaa dhiiga ititaa darajaa foon muraa foonii jechuudha. Faqaddarahu jechuun qopheesse. Bishaan godhee qopheesse. Bishaan kana booda maal maas? Dhiiga ititaa godhee qopheesse. San booda muraa foonii jechuudha. Bishaan san. Faqaddarahu qopheesse. Summa qopheessee egaa akkasitti maal ta'e? Bishaan afurtammeen muraa foonii afurtammeen itti aanu afurtammeen sadaffaadha muraa afurtammeen lammataa dhiiga itti ta'a afurtammeen sadaffaa muraa foonii baatii fi meeqa ta'a guyyaa dhibbaa diidam ta'a jechuudha baatii afur san booda ruuxii itti afuufa jechuudha. San booda foon san lafee godha, lafee san foon uwwisa. Summa ansha'naa khalqan aakhar jechuudha. Eeganaa uumaa biroo itti uuma. Khalqan aakhar jechuun ija itti uuma, gurra itti uuma. Qirtsii itti godha, qirtsaa qirtsii, qirtsii baqaqaa, aarree, gurra, rifeensa itti tolcha. Qirtsaa qirtsii kana itti tolcha. Khalqan aakhar. Uumaa biroo. Akkasiin fatabaarakallahu ahsanul khaaliqiin jechuudha. Akkasi baasa ilma namaa. Akkasitti dhalate. Akkasitti dhalate. Summa eegana sabiila huna laal. Eegaa axwaara san fixe booda axwaara san baatii sagal gizee fixe yoo garaa gizee fixe booda hanga garaa keessa ta'an san faqaddaraan kun baatii sagal qofaa miti. Sanii oliis ni ta'a. Amal lamaas ta'uu ni danda'a beeka. Sanii oli sadiis ta'uu danda'a. Summa eeganaa gizee darajaa garaa san gizee fixe, summa eegana sabiila karaa itti bahu, dachii tan irratti bahu, aalama kana irratti bahu, yassarahu, Rabbiin laaffiseef. Himmaas karaa maali? Karaa gadaamii isaa keessaa itti bahu Rabbiin laaffiseef. Gadaamii isaan kun hin agarre, dheerinni isaa saantii 7, bal'inni isaa saantii 5. Ni afuufama, akka finyaa afuufama akkasii bara malee waan xiqqaa tokko bara. Akkana dheerinni isaa 7, akkana 5 gabaabinni isaa. Ni afuufama immoo, ni afuufama. Wanni kun akka finyaatti ni afuufama. Rabbiin hogguu mucaan bahu deemu karaa bahinsaa san anaan laaffisee jee. Doktorri maal eega beektaa? Doktorri xabiici, gayra xabiici, normal wayis normalii miti malaal. Mucaan mataadhaan as bahu jira moo miilaadhaan as bahu jira, kanuma qofa achi taa'ee laala malee ilmoo tana keessaas buqqisuu hin danda'u. Carqii jala kaayaniituma eeggatan. Eenyu ka baasu? Laal, summa sabiila, karaa bahiinsaa laaffifnee jee. Moo doktora baasa jee? Ka baasu eenyu amma? Rabbi. Doktorri yoo check godha. Check beektaa? Xabiicii, gayra xabiicii jaaniin. Normal, normal kaa mataan ilmoon mataan dhalatti mataan bahu jira moo fujjisa jaanii ka miilaan bahu hin jiru moo miilaan bahu jira moo deeyla akkana bahu jira? Deeyla, deeyla yoo bees rakkoo irra fida. Kana labbaa yoo bees doktorri kanuma achi taa'ee eega malee akkasitti ka bahu rabbumaaf baasaa jechuudha. Kijiba maarree dhugi. Andi maaxan takaffate, lammadaa baname, sadaffaan banate jaanii eeganiin isaan eeganii bara. Achi naqaniiti lamaa baname siin jedhan. Ammaas xiqqoo sadii baname. Iska meeqaa deebitan? Saddeetii siin jedhan. Saddeet banamu malee hin bahu, hin bahu. Maa saddeet irraa harkisee hin baasin ni danda'a? Wanni kun eenyu kana dalage? Tekinishaala miti beeka. Makaanikummaa miti. Sun'at Allah allati atqana kulla shay. Tolchaa Rabbi, tolchiinsa Rabbi. Isa akka tolche. Malee waan namni gamas qabee as qabee wanni godhu miti. Harreen baname, tinnish qarraas taagashii, tinnish tinnish isii hafe masin ja'a. Allana jabaattee gidee isii waywaattees ammaas chee godhaniituma afur seenee jaaniin, mana afur seenee. Akkasuma hin jaaniin iboo wayin kijibee yoo isiin diddee a'aa jette immoo goonee sirraa baasnaa jaaniin. Akkam as baa baqeessinee sirraa baafnaa yoo isiin eeggachuu dadhabde, akkasuma akkasii miti malee achiin baasu eenyu? Allah jechuudha. Summa sabiila, eeganaa karaa bahiinsaa gadaamee isaa kee itti bahu, yassarahu, Rabbiin laaffisee. Minuma laal bahee jechuu addunyaarra dhufee. Summa eeganaa eega jiraate booda, amaatahu, Rabbi ni ajjeesa. Ammaas ilma namaa kan ni ajjeesa. Fa'aqbarahu, deebi'ee awwaalcha godheefi. Ammaas awwaalcha godheefi, akka awwaalamu godhee, akka awwaalamu. Mee du'ee silaa ilmi namaa kun bineensi kan nyaatu ta'e hin fokkotu, hin fokkotu. Du'ee namni kun waraabessi ala kanatti itti kulanu, obboleessa kee galgalaas teessee caqasu, waraabessi akkana itti kulanu, qalbiin sin cabdu? Maaliifin uumameen akkanuma hin jettu sila? Garuu akkami godhe? Ni sattara. Du'ee fa'aqbarahu, akka awwaalcha harkatu godhee, akka awwaalamu godhee. Gartee akka sattaramu godhe mongoon sila gaafa kaan Qaabil eenyu harraageessi harraageessa irraa baratee barmi nama harraageessa san Rabbi qopheessuu baate namni bar kunis obboleessa darbeetuma deema. Silaa Qaabil saniis obboleessa darbeetuma deemaa, ilaa aduu irraa darbiteetuma deemtaatis. Warra kunoo karaa hunda warra amantii hin qabne. Karaa biyya wanni dhaasan karaa biyya Maangooliyaa, Chaayinaa, naannoo Chaayinaa Maangooliyaa biyya jaan kan jirtu naannoo san hogguu namni du'ee fuudhanii hunoo deemeenii deemeenii tulluu takka irra geessee haadha gidee duute achirra kaaya, abbaas achirra kaaya. Guyyaa 3 achumaa achi laalaa oola. Laalee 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 hogguu inni tortore ifumaaf deebi'ee foon isaa mummuratee nyaata. Akkasii. Abbuma kana naannoo sana achi geessaniiti abbaa kana fuudhee hogguu inni du'e ci awwaalcha hin beekan. Waan awwaalcha amma nuti beeknu kana hin beekan, diin hin qabaniin bara awwaalcha diinii nama qaraasee bara. Akkasii abbaa kana fuudhee laal deemeenii deemeenii dokumantarii ilaalee beeka. Akkasii ilaalee fuudhee abbaa kana ciqaa. Taa'ee ilaala guyyaa meeqa hanga inni tortoruu. Biyya biroo jira naannuma akkabaabii sana gizee haati isaa gizee dulloomte fuudhee isa geessa seeti gaara geesse. Gaara geessee na jalaa hafi jee darbee biraa deema. Gaara darbee du'uuf deemta amma asuma jee. Akka isheen akkana jala deemtee kadhattu dhakaan of jalaa hambisa. Deemee na jalaa. Dullattiin san gaaruma san keessa duuti. Maal jennaan du'ee awwaallachuu kana hin beeku. Akkasi bara. Kunoo hinduma tana keessa biyya takkaa jira. Hinduma tana keessa magaalaa takkaa jira. Madiinatul mawti jedhaniin magaalaa du'aa. Manguddoon hogguu amata 80 geesse ilmi fuudhee mana kireessaaf achitti mana magaalaa sanii mana kireessaaf. Maal jennaan baaba asuma natti hin deebi'in amma hanga siyaafe kana ajalli hanga asumatti san booda mana kireesseetii fi namicha gizee inni du'e isa gubu saniifis maallaqa kafalee deema jechuudha. Akkas magaalaa du'aa jedhaniin magaalaa du'aa akkasin namni kun manguddoo otobisaan fida kaan manguddoo waniidhaan fida maal jedhaniin itti tireenaan kaan xayyaara irra fe'ee fida abbaasaa magaalaa manguddoodhaa jedhaniin biyya du'aa. Mana kireeffattee du'a eeggatti manguddoon tun teessee du'a eeggatti. Hogguu du'ee qoraan itti shidee ka'a achuma gubuu jira maallaqaa kafalamaaf. Baaliyaanoo ta'e baaliyaanoo ta'e. Duri ganda gabaree kana ni jedhama. Ni jedhama ganda gabaree. Harkee baran gaafa ijoollee sa'a tokko fidaniiti sa'a tokko akkana achi kaa'e namichi nama gubusan namichi nama gubusan sa'a akkana achi kaa'ee jira sa'a tokko. Akkasi guban. Ilmi yoo du'e abbaa abbaa yoo du'e ilmaa ibidda itti qaba. Akkasii itti itti qabe jettee ibidda itti qabe. Akkasi dhaabbatan jedhanii dhaabbatan. Sanii loon kun hin marranne akkasumas mataa mammaree cal jedhe loon kun. Booyan asirraa maal jennaan loon mataa mammareeti namicha kana waati hin tolleeya. Rabbiin isaanii loonii mi? Bar rabbiin isaanii loonii bar. Loon kun mataa mammarraan namicha kanaas itti hin tolle jedhanii booyan. Yoo loon kun silaa marrate silaa marrate namti loon kun marrate gammadanii achirraa yaadu. Achirraa yaadu. Duuba rabbiin diiniin nama kana dhalatee du'ee akka awwaalama barsiisuun satrii moo satrii miti? Satrii bara. Satrii. La hawla walaa quwwata illa billah. Biyyaa jira biyya kun nama kana gizee du'e laal mana keessa kaa'an huccuu uffisee reefka kana mana keessa kaa'an huccuu uffisanii kun akkoo isaati kun akaakoo isaati kun abaabiyyee isaati cufa huccuu itti jijjiiraa oola guyyuu huccuu itti jijjiiraa Taayiwaan dhaqee Maal awwaalcha hin beekan. Namarraa du'e asuma dhaaba. Abbaan isaatis kan akaakoo isaa gizee keessummaa dhufe irra deemee agarsiisa laal kun akka ittiin huccuutti kakaa'e laal kun abbaa kiyyaa kun akaakoo kiyyaa kun maarree kiyyaa jaal. Maal uummata sana. Saboo addunyaa aboo. Warabbiin alhamdulillah jaa rabbi diin sii kannee bar laa hawla wala. Summa ammaa ta'u ee Eeganaa ajjeesee fa'aqbarahu awwaalee ilma namaa kana sattara akka sattaramu godhe. Summa izaa sha'a ammas awwaaleen imma yogguu fedhetti ansharahu ni kaasa ammas qabroota irraa gizee fedhetti gizee fedhe kaasa. Mee rabbii akkana Dandeettii fi quduraa isaatiin akkanatti isa uume kana akkana isa jiraachisee akkana awwaalchatti godhee kana akkamitti itti kafraa akkamitti itti kafraa way garuma jabaataa ilmi namaa kun jee kufrii ajaa'ibee kan rabbi kufrii namni akfratan tana ajaa'ibee jechuudha. Kallaa haa dhorkamu rabbitti kafruu kanarraa haa dhorkamu. Kaafirri kun qutila insaanu gidee yoomma reedduu maal baana kaafira baanaa beeka kaafiruma baana malee ilma namaa cufaa miti kaafira ixlaaqul kulli wa iraadatul juz'ii jedhaniin cufa dubbatanii kaafira itti fadhu jechuudha malee cufa sana miti kallaa haa dhorkamu rabbitti kafruu kanarraa haa dhorkamu lammaa yaqdii ganaa hin raawwanneewu Ilmi namaa ganaa hin raawwanne. Maa amarahu waan Rabbiin isa ajaje ganaa ni hin raawwanneeya. Yoom dirqama Rabbiin itti kanne raawwate yaa takka. Kafruu dhiisi kafruu dhiisi yoom ta'e irra kaayeen nu dalagan. Bara nama waan isarra kaayeen dalagee bar gama wanidhaas deebi'a bar. Ganaa waan itti dala kannaniyu hin dalayneya. Kallaa haa dhorkamu kafruu kanarraa. Lammaa yaqdii hin raawwanne ganaa ilmi namaa hin raawwanne. Hin hojjenne jechuudha. Hin hojjenne. Maa amarahu waan rabbiin isaatti ajaje hin raawwanne ganaa hin raawwanne. Hin dalayne. Hin dalayne jechuudha. Eh? Jireenyi bara hangi xiqqaan amata soddommeen amata afurtammeen kun bar silaa bar hanguma rabbitti abbadanii bar silaa. Amni amma amanni afurtam ibaadaafuu siin ga'u. Ibaadaafuu siin ga'u itti kafarta. Amanni jaatam bar ibaadaafuu siin ga'u bar silaa. Qaalii rabbiitifuu siin ga'u itti jallattaame. Ni hin raawwannee jaabar rabbiin. Waan rabbiin isaa ajaje ni hin raawwannee yaa. Ni hin raawwanne. Falyanzur il-insaan mee haa laalu ilmi namaa kun ilaa xa'aamii gama waan nyaatuu haa laalu waan ittiin jiraatu kana waan hin agarree muqawwamaatul hayaat jaaniin waan jiruun namaa dhaabbattuun qonqodhame mee qonqoo isaa tana haa laalu gama waan nyaatuu kana haa laalu muqawwamaatul hayaat jaanii waan jiruun namaa dhaabbattuun qonqoo tana haa laalu Akkaataa itti finne qonqoo tana, akkaataa itti biqilchineef, akkaataa qonqoo tana itti argarsiifnee mee haa laalu. Annaa nuti sababnal maa'a bishaan ni buufne samiirraa sabbaa buusinsa buufne yaa humnaan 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 buufne jechuudha. Bishaan ka humnaan bu'u kanaatutu waa biqila baasa jaan ka humnaan bu'u kana beektani. Humnaan gizee bu'u jaa bishaan kun dachii tana babbaqeessee dachii tana keemikaala qabdi jaan dachiin tun. Keemikaalli san akka baqu godhee hogguu keemikaalli san baqe maaltu godha? Meeraa baha jechuudha. Dachiin tun keemikaala qabdi. Keemikaala san akka baqu ka godhu maali? Rooba humnaan dhufu kana. Shawuu ka jedhu kana. Sabbaa ka jedhu kana. Annaa nuti sababna almaa'a bishaan ni buufne samiirraa sabbaa buusinsa buufneeya humnaan jechuudha. Summa eegagnaa shaqaqna al-ardaa dachii ni baqeessineeya biqilaan yoo meeyraan baqeessine shaqqaa baqeessinsa baqeessineeya baqeessinsa baqeessine. Dachiin tun dhodhootee tasaatee bobbokoytee maal taate? Bobbokoyteeti dhodhootee biqila magariitti shaqqaa baqeensa baqeessinee yaa. Fa'ambatnaa ni biqilchine fiihaa dachii tana keessatti habbaa firii firiidha biqilchine waan utubaa garaa namaa ta'u. Dhihana dhihana waan utubaa garaa namaa ta'u boqqolloo, garbuu, eesee, bishingaa as deeme bishingaa beeladaan gaalaa loonii tanumaa biraan taane wanni gaarii hin biddeenaa lallaafaa nama nuunee jeni bira laaffisuu keenya kana beektaati darajaa isaa. Wanni gaariin biddeena lallaafaa nama hin huunee jee bara. Eessumni kiyya kan tokko dur sa eessuma eessa kochiifti bara isiin gad darbu jira naan jaa. Lat lat saanaa guutuu bar qorii guutuu eessumoo eessa kochiifti bara abdii kiyyaa isiinin gadaaru jira naan jaa. Sin dhibu sin dhibu nyaachuu wayi si dhibaa? Dhab waat laat wallaahi sin jaa. Ruuzni ruuzni alanfachuun isaatu ilkee sirratti hin bitu. Shuumoon faranjiin tu. Ati bishingaa nagarre gabriyyoo gabriyyoon gabraa miti jeen bar jaalalaa gabra godhe malee. Gabriyyoo jaanii bar jaalala keessa. Gabriyyoo jaan gabriyyoon gabraa miti jee bar jaalalaa gabra godhe malee. Jaalalaaf gabra jee malee wayii garee hawaa cufa danda'u jechuudha. Gartee akkas habban gidee yoo bishingaa faaban bishingaa eesee garbuu qamadii eessumaa paastaa fi maaree nu fiddanii dhukkuba dhukkubaan nu dhufee bara maarree fidee dhufe balaa qalaa cufa habban hayyoo kana gartee rabbii quraanilee dubbatu waan. Fa'ambatnaa ni biqilchine fiihaa dachii tana keessatti habban firii biqilchine. Firii bishingaa, garbuu, eesee, qamadii jechuudha. Xaafii ba'a. Wacinaban kuna waan dharraaf nyaatan, ida'ataaf nyaatan. Ida'ata dharraaf yoo ida'ata. Vaayitaamina kun ni beektaa? Vaayitaamina jedhanii. Wacinaban eynaba biqilchineeya. Waqadbaa Cinabaa fi waqadbaa qadbaa kana citaa tokkotti hin beekan biyya yaman keessa citaa qadbi jedhanii tokko jira citaa kana laal gizee dhaaban warri yaman san citaa dachii tana citaa kana dhaabaniiti paappaayyaa tokko tokko keessa dhaaban. Paappaayyaa tokko as dhaaban, tokko achi dhaaban, tokko achi dhaaban. Paappaayyaan gaaddisa hin qabuumi. Citaa kanarra aduun dhorku haa. Gasiin laal namtichi citaa kana arra hameemi fuudhee magaalaa geeffata. Arruma makiinaan meeqa dhuma citaan kun. Qadbi jaanii maqaa isaa citaa kana. Maqaan isaa qadbi dhuma. Maaliif citaan kun akka bitame beektaa? Ni cobsiisa. Loon gizee nyaate muchi isaa hangana gaha. Re'een gizee nyaatte hangana geessi. Qadbii kana. Kanarree qadbiin kun okoyee jechuudha oguu sana. Akkasii inabaa fi harama qadbaa qadbi inabaa fi wa qadbaa qadbi baafnaya. وعنبا عنبا في وقدبا أخيا قدب جانين وزيتونا زيتونة ونخلة تمرا مس مقا تمرا Zaytuunni bareeda. Zaytuunni ka magaalaa keenya kana jiru kanaa miti. Jawwaafaa jedhaniin jawwaafaa. Wa zaytuuna zaytuunaa fi wa naklaa timira. Timira bar wanni isaatis ni nyaadhama. Busrii jedhanii jiraan isaatis ni nyaadhama. Asheedni isaatis ni nyaadhama. Haddaari isaatis ni nyaadhama. Haddaari jechuun facaasa ashagamee dhufu kana ka soomana keessaas kukutaniis kana kana ni ta'a. Tamri jedhanii kana haddaar jechuudha haddaar. Kaan kalagaarree kash kash gootee nyaatu san asheeta. Xixiqqaan kaan kachirra hafe san kan bilchaatin san sanillee ni nyaadhama. Sanillee ni nyaadhama. Darajaa sadi nyaadhama. Dhihana garaa sii taha timirri bakka qonqoo sii bu'a itti qanani'uus ni taha ol kaayyattee amata lama amata sadii nyaachuus ni taha timirri akkasii bar nyaatarraas bakka ni bu'a qanani'uus ni taha waa cufa taha wanakhlaa muka timiraa wahadaa'iqa iddoolee gulbaa nagarree muka hedduu qabdu iddoolee muka hedduu qabdu mukni sii wal xaxxe kan wal xaxxe mukni sii beeki iddoo muka wal xaxxe qabdu tun keessa deemtu laal firiin siidhaa lafa guuttee beeki Ida akka deemtu wal nagartan siif isaafti kee teestaa wal dhoytan osuma keessa wal deemtanii akkasii aboo Muhammad asiin asiin jira mee mee natti as bee gahu gulba ajaan kana kana jechuudha wal xaxxee mukni siidhaa akka wal xaxe kana jechuun bar damee hedduu qabdi firii hedduu qabdi jechuu bar iddoo akkaan tolte jechuudha abaa beekamma. Wafaakihatan Kunoo asheeta asheeta ifii wa abbaa kuduraalee kuduraalee laal amma wafaakihataniin kun asheeta kuduraa muuzan jiru burtukaana maangoo faakihaa jedhaniin kana wa abbaan immoo Kuduraa, qullubbii, baharoo, shunkurtaa, gartee amma addaa bar jira lamaan kun kuduraa fi muduraa jedhaniin. Gartee wafaakihataniin asheeta asheeta maangoo burtukaanaa kana. Abbiin immoo abbiin immoo qullubbii, baaroo, Shunkurtaa waan namni takka mana keessaa dhabuu hin taane faxaraas laaqanaas kana jechuudha. Waa abbii kana okoyittis ni fassaranii beekte. An amma okoya reefu isin hin jeeme achitti. Tanaafin abbii kana kana isin hin jee beekte. Laalamma. Yookaanu wafaakihatan asheeta asheetaa fi waa abbaa jechuun okoya okoya loonii. Okoya loonii jechuudha. Reefu achi qadbii fi qadbii gaa wanni qofa fasarreemi. Cidha qofa fasarreemi abbii asitti okoya yoo jennee sunuma ta'a. Okoya gisee jaan woma loon nyaatu cufaa jechuudha. Woma beeyladaan nyaatu. Akkas jaan. Baquula jechuudha jedhe. Qadbii reefu san. Baquula jechuun raafuu jechuudha. Akkas raafuu. Waan jiidhaa nyaadhamu jechuudha. Okoya okoya jechuudha. Okoya qadbiin san okoya ta'a jechuudha. Waan jiidhaa nyaadhamu. Akkas waqadbaa jechuun kun okoya jechuudha. Okoya maali? Citaa fa'a kan waan dheedaa. Wa abbaa jechuun immoo wa faakihatin asheeta wa abbaa jechuun kuduraa. Muduraa jechuudha. Kuduraa fi muduraa akkasuma fudhadhu naan sin jeeti. Wafaakihatan asheeta kuduraa jedhaniin wa abbaa immoo muduraa hajaan san qullubbii fi shunkurtaa fi maarree kana jechuudha. Mee mataa'an lakum Faayidaa teeysaniifiya bu'aa keeysaniif Rabbi ka isinii biqilchee fi wali'an'aamikum bu'aa beeyladaa teeysaniitiifiya. Wanni kun wanni biqileef bu'aa teeysanii fi bu'aa beeyladaa teeysaniitiifi. Mataa'an lakum bu'aa teeysanii fi wali'an'aamikum bu'aa beeyladaa teeysaniitiifiya. Fa'izaa jaa'ati saakha hogguudha dhufte saakha duuchituun ta gurra nama duuchitu hogguu dhufte qiyaamaa baanaa bar duuchituu jee iyyensisiidha saakha jechuun iyyensa jechuun iyyensa gurra nama duuchu iyyensa gurra nama duuchuun saakhaa jedhan Fa'izaa jaa'ati saakha hogguudha dhufte duuchituun duuchituun ta iyyiinsi isiidhaa gurra nama duuchu. Maal jettan? Ee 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 duuchitu jaani iyyiinsi isiidhaa gurra nama duucha jechuudha iyyiinsi garriidhaa san iyyiinsi isiidhaa ka garrii san gurra nama duucha tanaafis saakhaa jaan. Ta gurra nama duuchitu iyyiinsi siidhaa gurra nama duuchuu san hogguu dhufte yooma guyyaa yafirrul mar'u dheeysu ilmi namaa min akhiihi obboleeysa isaa dheeysu sawaaba wayin na gaafata jee mindaa narraa irrate naa guuti je'ee na gaafate je'ee obboleeysi obboleeysa dheeysu wa ummihi aayyoo isaatiis dheeysu, wa abiihi abbaa isaatiis dheeysu, wa saahibatihi jaartii isaatiis dheeysu, wa baniihi ilmoo isaatiis dheeysu, ilmaan isaatiis dheeysu. Likulli imri'in minhum cufa ilma namaa minhum isaanirraa ta'eefuu yooma izin guyyaa san sha'anun dantaa isaa yughniihi Dantaa isaatutu yughniihi dantaa namarraa isa duroomsaaya. Sha'anun dantaa isaatutu yughniihi dantaa namaarraa isa duroomsaaya. Ilmuma namaa cufa dantaa isaatutu dantaa namaarraa isa duroomsaa jechuudha. Namuu ifiifuu nafsi nafsi jira jechuudha. Lalamma ka irraa wanni ittiin eegale. Osuma obboleessi obboleessa dheeysu je'eeti ka irra wayyaa itti aansee eenyu ka irra wayyaa? Wa ummihi wa abii haadha abbaa isaa dheeysu jee ka irra daranii tiin xumure kamiin xumure beektaa? Jaartii fi ilmoodhaan xumure jechuudha. Ilma namaa kamtu jabaa ni beektaa? Jaartii fi ilmoo si jabaadha. Ka irra jabaatiin xumure jaarsaa. Amma magaalaan tun qawxii yoo taate magaalaan tun amma girrigirriin masgida kanaa wayii gadi hin bahinaa yoo jedhan amma. Haya amma xiqqoo wayyaa weeti karaarraa maqa jedhanii gabbaa yoo jedhan karan fiiti. Namuu kanuma jaartii isaatii fi ilmoo isaa fiiga. Malee gama mana ayyoo teetiin fiigu. Hin fiigu mana ayyoo. Maaliif beektaa? Nama guddaadha, aqlii qabdi, toofta qabdi. Innis abbaan kiyya nama guddaadha, toofta qaba. Waan kana jalaa nagarre jalaa miliquu ni danda'a jette. Akkasii Ijoolleen immoo ganaa naan guddanne ilmaan kiyyaa ayiliin qabani tooftaan qabani dhaqeetiin dhaqqabaafii jette akkasii. Eenyu bira irra qalbiin ta'e irra laaftu beektaa? Gama jaartii gama wanni kana jechuudha akkas. Akkas ilmi namaa kana. Kamiin xumure Rabbiin? Abbaan obboleessaan eegaleetti obboleessinis jabaa bara. Garuu obboleessarra haadha abbaarra jabaa. Akkasiimi? Amma haadha obboleessa keetirraati amma haadha abbaa kee gargar qabu harka qabu feeta akkasii bara. Manguddoodhaa jette isaan kuni humna narra fixanii jette. Garuu haadha abbaa keetirra ammaas ilmaan kee irra jabeessita akkas ilmaan kee. Akkasii bara. Isaanilleen haadha abbaan keetilleen si irra jabeessu turanii beeku. Isaanilleen wagguu waa dhufe ati kana ati kana jabeessu turan akkasii jechuudha. Akkana wal hidhe Rabbiin. Namni hattaa obboleessallee ni dheessa haadha abbaallee ni dheessa jaartii fi ilmoollee dheessa jechuudha. Jaarsi ilmoo achi nafne bara. Waya feesila. Wasaahibatihi wabani. Aboo obboleessoo mucaa kiyya narraa hin tuqini anuma akka feete na godhi. Kanuma feete na godhi hajoo jira ilmoon tiyya naa jiraattu anuma akka feete na godhi. Likulli imri'in minhum cufa namaa isaanirraa taheefuu yooma izin guyyaa san sha'anun dantaa isaatutu yugnii dantaa namaarraa isa duroomsaaya. Namuu dantaa isaa tu dantaa namarraa isa duroomsa jechuudha. Wujuuhun fuulli warra Rabbi dhugoomsee yooma izin guyyaa san musfiraa iftuudhaaya ni ifti ni iftiya fuulli warra Rabbi dhugoomsee yooma izin musfira ni ifti jechuudha. Ni ifti ni calaqisti. Daahikatun kofaltuudha. Mustabshira gammachiifamtuudha ammas. Duruu jannata seenta ja'anii kannaniif kitaaba harka mirgaatiin kannaniif. Daahikatun kofaltuudha mustabshira gammachiifamtuudha yaa. Wawujuuhun fuulli warra kafree yooma izin guyyaa san aleehaa isiirratti gabara dhukkee jira yaa. Dhukkee irra jira waan akka aaraa kana. Golgola takka golgola waan akka golgolaa irra jira dhukkee irra jira. Tarhaquhaa fuula isaanii kana ni hagoydi qatara gurraachoominaa hagoogaa ammas. Waa meeqa irra jira amma fuularra? Dhukkee fi gurraachoominaa isaan hagoogaa jechuudha. Ulaa'ika ummanni kun humul kafaratul fajara isaaniya warri dhibbaa fi dhibbatti kafre fajara jallatoo ta'e isaan kanaaya. Warri guutumatti qilixii takka osoo hin qabne kufrii fi jallina wali qabate isaan kanaa jechuudha. Amma jallinaa fi maal wali qabatan? Kufrii fi jallina warri hin qaban jechuudha. Guututti warri kafre fi jallina guututti qabu isaan kanaa jee. Tanaafi fuula isaanii irratti dhukkee fi gurraachoominni irra wali qabame jechuudha. Ulaa'ika ummanni kun humul kafaratu isaanii warri kafreeya. Fajara warri jallate isaan kanaa yaa guututti kufrii fi jallina warri wali qabate isaan kanaa jee. Isaan ni geesse? Eh? Dhaabnu? Subhaanakallahumma wa bihamdika nashhadu an laa ilaaha illallah.